Shoota akkam ta hogguu dhugatee dhara naman dubbachiifne, jecha dharaa, jecha dharaa, jecha dharaa. An nama akkanaati, an shanyiin teenya akkana, warri keenya akkana, ilmaan maarroo. Amma bar gizee namichi gizee dhuge bar hin dandeessu bar na irre laa laghwun fiiha, ta dhara dharri keessa hin jirre, ta dhara naman dubbachiifne, jette jettee arraba jechaan nama waraanu jiraami, ta karaa kana si dhoofe. Walaa ta'asiim, ta naman dileessine, ta naman dileessine. Namni gizee farshoo dhuge bar ni dilaa barra hedduu akkasii bar ni dila, ni diroo, ni dorgombaa barra hedduu. Laa fiihaa gowlun walaa hum anhaa yunzafuun hin jenne, ta mataa naman dhukkubsine, ta naman macheessine jedhe. Farshoon addunyaadhaa gara si dhukkubsiti, si haqqisiifti, ammallee si macheessiti, fincaan si gallakkifti jechuudha. Ta akhiraa tun immoo beeydaa'an lazzatan, beeydaa'un lazzatan, adii aannan fakkaatti, hancaara naanaa fakkaatti. Ni mi'ooyti, gizee dhugan ni mi'ooyti. Ta addunyaa tun beek ija guduunfatanii dhugani. Namichi gizee dhugu san bar dirqin liqimsaa beek. Dirqin liqimsa. Ganama foon itti nyaata garaa kana. Yoo foon san itti nyaanne marrimaan kana kitifti. Dirqi bar dirqi ija guduunfatee gallakkisaa beek. Beeydaa tun adiidha, ladhatin ni mi'ooyti, lishaariin warra dhuguuf ni liqimfamti, hedduu gad liqifamti, hedduu mi'ooyti jechuudha. Ta jecha dharaa naman dubfne, ta naman dileessine. Wayaxuufu alayhim, ammallee isaanirra naannawa, ghilmaanun, joolleen xixiqqoon, lahum isaaniif taate, ta isaan khaddamtu, ta isaan tajaajiltu, waan dhuganii fi weelkaa waa itti nyaatan kana kanaan ta isaan khaddamtu isaanirra naannawa. Ijoolleen tun bareedominni isaanii ni fakkaata ka'annahum, akka waan lu'lu'un maknuun, faaya tiifame, sanduuqa keessatti tiifame, faaya harki namaa laaqin, faaya dhukkee fi harki namaa xuriin namaa irra garangalin, faaya sanduuqa keessatti tiifame qulqulluu bareedaa san fakkaattii. Bareedominni ijoollee kanaa, bareedominni ijoollee kanaa faaya fakkaatan. Ijoolleen namaa keessummeessituun, ta nama tajaajiltuun, namni nama tajaajilu kun, ka dhuftee ati ergattu kun, gizee nama bareedaa ta'e, akkam bareedaa gizee ta'e, nama bareedaa, nama xiqqaa gizee ta'e, ammas ergaafis si mijjaawu. Nama xiqqaa gizee ta'e, deem barbaree naafitti, soogidda naafitti, deem sooftii naafitti jettaan, ergaafillee si mijjaawu. Gizee akka laaltillee bareedaa. Nama guddaa gaanjaa tokko yoo ta'e ergachuu dhufeetu, nama guddaadha kun, areeda qabaati, arrii qabaati, ifiifiin dhaqee fudhadhafaa jette. Hedduu akkana godhe Rabbiin. Babbareedina immoo babbareedina. Ammaa bar nama keessummeessu kana hoteela adda addaa nama babbareedaa godhanii bar dhalaa tana mudhii tana qiyaasanii, morma kana laalanii, girdoo duubatti irraa fixanii, maraxanii fidanii bar maraxanii, ta hogguu ati gizee isiin dhufte qarshii 2000 baasettee, gizee si agarte shan niyattaa'u, shan sirraa buusu, shan niyattaa'u, tokko ati dhugu jettaan, akkasii bar tokko ati dhugu, tokko gizee tokko idaadhu jettaan, akkas sii kafaltee. Gizee as dhuftus waan agar laaltu jira, gizee achi deebartullee waan laaltu jira. Akkas ergaa hogguu as dhuftus erga qabdii, hogguu achi dhuftus erga qabdii. Mana kana keessa maallaqa sirraa micciiran, liqii baala idaa taateefaa baata, guta takka liqii nu sirraan garagaltee baata. Akkas godhu gartee. Amma kun laal, lu'lu'uun maknuun, faaya tiifamaa ta'e fakkaatti ijoolleen tun. وأقبل غرغل بعضهم غري ور جنة على بعض، غري غرغليتي، يتساءلون، وان الدنيا رد برسن سن والغافة غافة. كان صومني وجي مسجد تعالاني خيست تمرا وجي فري نيادتني. Gaaf tokko timiruma sanuu magaalarra dhabnee bishaan qofaan furre hoo. Gaaf tokko bishaan jiru jaanii ifaan kadhaamee bishaan dhoowwan furre ni yaadatta. Soomana keessa akka teenyee quraana walii qabnee hojii qaraanoo tara tara share goone san. Boo, baguma qaraane quraana san immoo. Boo, quraanuma san fa'aa bara as nu fidee bara. Quraanaa miti boo, san qofa. Kamisaa isiniina soo anumaa fatii soomana turee misa ganda keenya keessaa ee. Kamisaa isiniina sanumaa bara as nu fidee bara. Aboo, sanoo kamisaa isiniina hawaasni nurra dhiisee, aboo, ni jabaata. Salaatul leeylii dawwaltee na kaasa turteemi ee. Guyyaa tokko tokko anillee dawwalee si kaasaa bara. Yatasa'aluuna waan jiru khayrii dirate waa wajji sadaqatan, goojjoo miskiina irratti ol qaban, qabrii wajji jaaran, dhaqanii galaana irraa meeysan, toltuu quraana shir jaanii wajji qaraan, salaatul leeylii masgida wajji salaatan san wal gaafatan jedhanii. Walit garagalanii kana fuula deebi'anii walit gara. Aboo, baguma dilayne obboleessu. Ah. وأقبل غرغل بعضهم غري ور جنة على بعض غرير ولك غرغرتي يتساءلون والغافة وان غافة الدنيا رد لغن سن صومنا ثاني صلاة صدقاء ثاني خيري وجد لغن سن والغافة. قالوا جان دوبا وسمو والغافة جان إنا كنا نتني تاني قبل أمان درا غافة الدنيا رجل في أهلنا ganda keenya keessa hogguu jiru, jaartii fi ilmaan keessa, namaa fi namayyoo keenya keessa gaafa jirru san, gaafa aalii keenya keessa jirru, nuti ni taaniyaa mushfiqiina, sodaatoodha taaniyaa, sodaatoodha taaniyaa. Guyyaa qiyaamaa ta nuti quban qabne Rabbi nutti as baasaa, ta nuti waan hin yaanne Rabbi nutti as baasee nu qaba jenneeti sodaachuu turreeya. Boru aakhira, aboo addunyaa, boru aakhira, aboo Rabbiin nu dhiisu, yaaboo, ah, yaaboo, taa'a, Rabbiin nu dhiisu, waan ajaan baanu nuti kun waa ibiddarraan ajaan baanu, akkanaan ibiddarraa waan ajaan baanu jennee sodaatu turre yaa gaafa addunyaarra jirru san, gaafa ganda keenya jirru san. Haala kanaan ibiddarraan baanu, haala kanaan waan Rabbiin nu dhiisu, ah, boo, imaanni keenya kun, ah, ja'anii kana beektaami. Waan amma namni bar namni waa keessa jiru bar guyyu bar khayrii dalageef komataa bar akkasimi. إنا كنا nuti taaneef في قبل ammaan dura gaafa addunyaarra jirru san في أهلنا ahlii keenya keessatti mushfiqiina, sodaatoodha turreeya. Ibidda jahannam sodaatu, Rabbi nun dhiisu, Rabbi nun dhiisu, ta nuti attan beene nutti as baase jennee sodaatu turreeya. Garuu dubbiin akkasii miti. فمن الله علينا Rabbi nurratti arjoomee jannataa fi kabajaa nuu godheeya. Jannataa fi kabajaa akka sodaanne sanii miti, akka sodaanne sanii miti. فمن الله علينا Rabbiin nurratti arjoomeeya, jannataa fi kabajaa nurratti arjoome. ووقانا nu eewale عذاب السموم azaaba nagarree qilleensa oowwaa qabdu, qilleensa akkaan oowwaa qabdu, azaaba sanirraayii nu eewaleeya. إنا كنا nuti ni taane من قبل amma dura gaafa addunyaarra jirru san ni taane ندعوه ka Rabbi kadhannu taaneya. Yaa Rabbi, jannata nuu kan, yaa Rabbi, firdoosi nuu kan, yaa Rabbi, rahmata kee jennee akka jannata nuu kan, akka jannata nu qubsiisu, ka rahmata nuu godhu kadhachuu turreeya. Dhugaa nuu godhee kuno jannata nuu galchee. إنه هو البر inni tola oolaadha, tola oolaadha, ono tola nu oole. الرحيم ammallee rahmata namaa godhaadha, kuno rahmata nuu godhee, du'aayii teenya nuu qeebalee, du'aayii teenya nurraa qeebaleeti. إنا كنا nuti ni taane من قبل amman dura gaafa addunyaarra jiru ندعوه ka isa kadhannu taane. Yaa Rabbi, jannata nuu kan, yaa Rabbi, firdoosi nuu kan jennee ka isa kadhannu taane, kuno nuu kanneeya, dhugaa nuu godhe. إنه هو البر inni tola oolaadha, tola oolaadha, tola nu oole. الرحيم rahmata namaa godhaadha, kuno rahmata nuu godhe jecha. Alhamdulillah jedha, galataa beek, galatoos akkana ta'anii. Mee ati, mee maaltu si dhagahame? Maaltu si dhagahame jannata seentee? Akkasitti waa'ee addunyaadhaa booyinsa ati asitti boochisan farra haasa'u, booyinsa taraawii keessa boochisan, Rabbiin hin dhiisu, Rabbiin na qixaaxe jettee badii irraa gaafa toobatte san yaadachuu, dilii irraa toobatte san yaadachuu, yaa Rabbi naa araarame jettee araarama boochisan faa yaadachuu, waan gaafa san addunyaa irratti irraa toobatte san yaadachuu, khayrii daleede soomana gaafa san daleede san haasa'u, jannata keessa jiraatte kana aloo yafe hin hafne barkana jechuun eega keellaa dabarte, eega hin agarree waan sodaatan bira dabarte booda waan silaa si yaachisu san if duuba dhiiftee hudduu duubatti irraa haasofte jechuudha. Kana biraas hin dabre, kana biraas hin dabre, kana bira kun na qaba jee osoo yaaduu Rabbi bakka san bira naa qote. Namni kun namni kana jee kun beeka wooma nama jabaa jechuu bara, nama jabaa jechuudha. Namni amma haala kana hin qabne ammaan if komachuutti hin jiraan, ammaan azaaba Rabbi boruu nun dhiisu jechuutti hin jiraanne hoo kun gaa bakkumatti deemuu hin qabu bara. Akkasiin asuma dhaabnu, asuma dhaabnu. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an laa ilaaha illallah, astaghfiruka Allahumma wa natuubu ilayk.